gannatii magaalaa Haratoo keessatti waraanni PP ogeessota fayyaa lamaa fi waardiyyoota buufata fayyaa baay'inaan 2 ta'an hidhuun dararaa jiraachuun ibsame. Guutuu gabaasichaaf Utubaa Qabsoo. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa gannatii magaalaa Haratoo buufata fayyaa ganda Walqixxannee Guddannee irraa ogeessonni fayyaa Mooneenus Dachaasaa fi Fiqaaduu Hayiluu qabamanii raarfamaa jiraachuu jiraattonni bakkichaa Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himan. Buufatuma kana irraa waardiyyoota maqaan isaanii Katamaa Kiisii fi Raggaasaa Alamuu jedhaman yeroo WBO'n dhufu maaliif dhokattanii nuuf bilbiluu dhiiftan jechuudhaan qabanii raarsaa jiraachuu kan himan jiraattonni yeroo yerootti mana hadabaa irraa gara alaatti baasuun deebicha ulfaataa irraan ga'aa jiraachuunis himameera. Akka maddeen itti dhiyoo jiran irraa odeeffannetti namni reebamuu isaaniif haala mijeessee shira sobaan dudduuba taa'ee isaan gidirsuu nama maqaan isaa Garramuu Qixxeessaa jedhamu kan itti gaafatamaa waajjira fayyaa aanaa Jimmaa gannatii ta'uu dubbatu. Murni bilxiginnaa goleewwan Oromiyaa cufa keessatti aangoo tikfachuuf waan qabee lakkisuu wallaaluun bakka maratti namoota nagaa ajjeesuu, hidhuu, saamuu fi qabeenya isaanii gubanii barbadeessuu jabeessanii itti fufanii jiraachuun dhugaa waaqaa fi lafti beekanidha. Aanaa Gumbii Bordoddee keessatti jaleewwan bilxiginna hawaasa hidhuu jabeessanii itti fufan jaalmurtii haqaa dabalata qaba. Godina lixaa Harargee aanaa Gumbii Bordoddee ganda Sabbaaqaa keessatti jaleewwan bilxiginnaa gaafa adoolessa 14 bara 2026 namoota nagaa baay'inaan 4 ta'an qabanii hidhaatti darbachuu maddeen irraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Murni badii bilxiginnaa akkuma fedhetti hawaasa nagaa hidhuu akka hojii idilee isaatti lakkaa'u namoota maqaan isaanii Aliyyi Ibrahim, Muhammad Hassan, Muhammad Ahmad Goolee fi Baasoo Muhammad Roobaa jedhaman waraana bilisummaa Oromoof daandii taatanii ganda keenya galchitan jechuun yakkanii mana jireenya isaanii keessaa qabanii guyyaa 3 waajjira ganda Argiitii erga tursanii booda adoolessa 17 bara 2026 ammoo gara waajjira poolisii aanaa Qumbii Bordoddeetti geessuun hidhaatti darbatanii dararaa jiraachuu maddeen itti dabaluun ONM feeraniiru. Akka maddeen himanitti namoonni ergamtoota PP kanaan hidhaatti darbataman kunneen namoota nagaa jiruu dhuunfaa isaanii qofa irratti bobba'uun jiraatan malee hirmaannaa dhaaba siyaasaa kamuu keessaa kan hin qabne ta'uu ibsuun seksitoonni sirnichaa garuu badii tokko malee namoota nagaa kanneen yakkanii hidhuun jiraattota gandichaa cufamuufachiisaa irra darbee yaaddootti uumee jiraachuu ONM jiraattota dubbisarraa odeeffateera. Ammas murni bilxiginnaa sodaa fi rifaatu waraana bilisummaa Oromoo irraa kan ka'e yaaddoo guddaa keessa galuun bakkeewwan waraanichi ga'ee maqaa deeggartootaa fi maandhee waraana bilisummaa Oromoo jedhu goleewwan Oromiyaa mara keessatti uummata nagaa hidhaatti naqee sodaachisuuf yaalaa jiraachuun gocha kanarraa hubachuun danda'ameera. Aanaa Guutoo Giddaa bulchiinsa magaalaa Ukkee keessatti waraanni PP saamicha maqaa gibiraan raawwachaa jiraachuun ifoome. Gabaasa qindaa'eef Jaalfaajii Bilisummaa. Godina Bahaa Wallaggaa aanaa Guutoo Giddaa bulchiinsa magaalaa Ukkee keessatti waraanni murna gabroonfataa PP maqaa gibiraan saamicha daangaa darbe raawwachaa jiraachuu jiraattonni magaalichaa ONM itti himan. Akka jiraattonni jedhanitti maqaa gibiraan tokkoon jiraattotaa irraa maallaqa 43,000 funaanaa jiraachuu fi namoota of harkaa hin qabneef ammoo guyyaa beellamuun guyyaa jedhametti laattan taanaan ni hidhamtu jechuun doorsisaa jiraachuu himu. Waraanni murna bilxiginnaa waanumaarra garaa isaaniitti nyaatanii bulaniif jilbeenfachuun kallattii fi alkallattiin uummata Oromoo ajjeesuun bineensa nyaachisaa saamicha daran hamaa ta'een haadha hiyyeessaa boosisuu hojii idilee isaanii godhachuun Oromiyaa mara keessatti daba raawwachaa jiraachuun haqa mul'atudha. Aanaa Boojii Coqorsaa keessatti waraanni PP dargaggoo tokko hidhuun dararaa jiraachuun dhaga'ame. Bal'ina isaaf Jaalsa Baafawwaa Gaarii. Godina lixa Wallaggaa aanaa Boojii Coqorsaa keessatti waraanni murna gabroonfataa PP injineera tokko yakka dalagee osoo hin qabaanne hidhanii iraarsaa jiraachuu maddeen keenya qabatamuun bakkichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Dargaggoon kun Soolam Firoomsaa akka jedhamuu fi piroojeektii magaalaa Fiigaatii qabu hojjechiisuu deemee osoo gara manaa galaa jiru waraanni maafiyaa PP ati hidhata waraana bilisummaa Oromoo qabdaa akkamitti magaalaa WBO'n qubatee jiru deemtee hojii hojjechiisuu dandeesse jechuudha. Hidhanii hagaarraa osoo mana murtiitti hin dhiyeessin iraarsaa jiraachuu maddeen dabaluun ifoomsaniiru. Akka ONM maddeen irraa odeeffatetti injineer Soolam Firoomsaa dorgommiiwwan piroojeektii magaalaa Boojii Coqorsaa fi aanaa Leewollaa deemuudhaan dorgommii injifatuun dalagatee ofii fi maatii isaa kan jiraachisu akka ta'ee fi tuttuqqaa dhaaba siyaasaa kamirraayyuu bilisa ta'uu qulqulleeffateera. Murni bilxiginnaa goleewwan Oromiyaa cufa keessatti maqaa hidhata WBO qabda jedhuun namoota nagaa hidhuun qarshii humnaa olii kafalchiisuun gadi lakkisu kanneen qarshii kafalan dhaban ammoo yeroo dheeraa akka iraarfaman gochuu jabeessanii itti fufanii jiru. Jiraan haleellaa halkan torbaffaa erga dandammatteen booda buufataalee Ameerikaa irra deebitee rukutte. Jaalwabii biyyaa dabalata qaba.
Halkan torbaffaa walitti aansuun baagiddu galeessaa keessatti haleellaa Ameerikaan ammeessiteen Iraan haleellaa Ameerikaatiin lubbuun namoota 3 du'uu fi iddoowwan waraanaa Ameerikaa hedduu Kuweet, Baahireenii fi Joordaan keessatti haleellaa raawwachuu ishee gabaasteetti. Eegdonni warraaqsaa Iraan sanbataarraa akka jedhanitti dooniin boba'aa lama kan dhaabbilee basaasa Ameerikaa gowwoomsitootaan qajeelfaman albuuda qaxxaamura galaanaa Hormuz keessatti boombii bishaan keessaa ergaa gufatanii booda dho'uu isaanii yoo himan, waraanni Ameerikaa garuu dafee haale. Eegdonni warraaqsaas televiizyinii mootummaa irratti dooniiwwan 4 daandii bishaanii murteessaa kana keessa darbuuf yaalan dhaabbataniiru jedheera. Humnoonni Ameerikaa ammoo haleellaa dandeettii waraanaa Iraan gadi buusuun itti fufuuf qophaa'een Iraan haleeluu isaanii ibsi ajaja giddu galeessaa Ameerikaa xaa irratti qoodamee ni mul'isa. Ergaa dooniin kunneen deebi'anii wallabdee galanii as hammeenya guddaa mudate keessatti Iraan humnoonni Ameerikaa buufata xiyyaaraa, buufata baaburaa fi riqicha 2 dabalatee bu'uuraalee misoomaa siviilii irratti xiyyeeffachuu isaanii himatte. Qabeenya Ameerikaa guutuu naannichaa rukutuu himte. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhiyeenya kana bu'uuraalee misoomaa Iraan rukutuu akeekkachiisaniiru. Garuu humnoonni Ameerikaa kana jalqabuu isaanii jimaata kaleessaa gama Ameerikaatiin mirkanaa'ee hin argamne. Woboon zoonii lixaa aanaa Sayyoo keessatti diina haleeluu beeksise. Irree fi gaachanni saba Oromoo woboon zoonii lixaa har'a adoolessa 18 2026 godina Qellam Wallaggaa aanaa Sayyoo ganda Qanqalcha jedhu keessatti bakka lamatti diina maqaa sakattaa woboon magaalaa Dambidolloo irraa bobba'uun halkan deemaa bulte irratti fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Tarkaanfii akka bakakkaa lukkeelee bilxiginnaa irratti fudhate kanaan tiksitoota impaayeraa hedduu du'aa fi madoo ulfaataa dandammii hin qabneen adabuun lolicha milkeen goolabeera. Tarkaanfii loltuun bilisummaa Oromoo ergamtoota murna garboonfataa irratti fudhatu daran jabaatee itti fufa. Injifannoon uummata Oromoof. Ibsooti qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo irree fi gaachana uummata Oromoo woboo wabii sabaa isaanii diinagdeen jabeessuuf gumaacha godhan haalaan jabeessanii itti fufanii jiru. Haaluma kanaan maandheen lagarisaa 7 kan lixa Oromiyaa keessa jiraatan woboof deeggarsa qarshii impaayera Itoophiyaa 36,000 galii godhanii jiru. Kaaba Walloo aanaa Arxummaa Furseetti jiraataan ganda Duwwaa 5 maqaan isaa Ija Heelaa lakkoofsa 1 kan jedhamu qarshii impaayeraa 6,000 woboof gumaacheera. Ittuma fufuun jaarmiyaan Abaa Woboo biyya alaa godina Afrikaa gamtaa urjii bilisummaa irraa gurmuun qaanqee bilisummaa qarshii impaayeraa 93,400 gurmuu gaachana woboo koonyaa qarshii 92,385 gurmuu dambalii qarshii 65,989 buusii miseensota kan baatii 5 yoo ta'u, gurmuu hidda buqqaas gabrummaa buusii baatii 2 qarshii 45,685 galii godhanii jiru. Walumaa galatti qarshii impaayeraa 200,997,461 gumaachuu isaanii